Kunis ni darba. Namicha hiyyeessa tokkotu baay'ee rakkachuu irraan kan ka'e gasoodhaan lafa qotee midhaan facaafata. Imaltoonni wayii itti dhufanii, "Maali namichoo, akkamitti akkas dadhabdee lafa kana gasoodhaan qottee facaaftaa? Sitti hin ulfaatuu?" jedhaniin. Namichis akkas jedheen, "Kunis ni darba" jedheen. Kana caalaa deebii biraa itti hin deebifne. Imaltoonni sunis deebii namichaa ajaa'ibsiifatanii bira kutanii imala isaaniis itti fufani. Waggaa muraasa booda namichi lafa gasoon qotaa ture sun sooromee qabeenya horatee jireenya gaarii jiraachuus jalqabe. Guyyaa biraa tokko imaltoonni sun ammas osoo karaa deemanii aduun itti dhiinaan mana namicha wayii nu bulchaa jedhanii kadhatanii buluuf ol galani. Taa'anii buna dhugaa haasawanii yoo wal qoratan namichi abbaa qabeenyaa mana isaa buufatan kun isa waggoota muraasa dura hiyyeessa gasoodhaan lafa qotu sanas ture. Jarri sunis akkamitti haala kanaan jijjiiramee sooromuun isaa baay'ee isaan dinqisiise. Akkamitti akkasitti sooromte jedhanii yoo isa gaafatan, kunis ni darba ittiin jedhe namichi sooressichi sun jechuudha. Isaanis achi bulanii daandii imala ofii itti fufani. Yeroo dheeraa booda imaltoonni sun daandii sanarra deebi'anii otoo galuuf jiranii siidaa yookaan awwaala nama tokkoo arganii itti goranii yoo maqaa ilaalan namicha sooressa mana isaa bulanidha. Maqaa isaa jalatti jecha "kunis ni darba" jedhutu barreeffamee jira. Imaltoonni sun jecha kana gaafa argan isa inni gaafa gasoodhaan lafa qotuu sana yaadatanii baay'ee ajaa'ibsiifatanii. Du'uu isaatti immoo gaddanii ayii jechaa imala isaanii ammas itti fufani. Ammas yeroo murtaa'een booda imaltoonni sun yeroo daandii sanarra dhufan siidaan sun kaafamee daandiin aspaaltii ta'ee jira. Ammas taateen sunis darbuusaa hubatani. Maal jechuu barbaanne seetani? Wanti hin darbine akka hin jirre seenaa namicha kanaarraa ni hubanna. Kanaaf imalli hundumtuu ni darba. Rakkinas ta'e quufni, beekumsas ta'e wallaalummaan, argachuus ta'e dhabuun, hiyyummaanis ta'e sooromni, tuffachuus ta'e tuffatamuun ni darba. Wanti hunduu yeroo muraasa booddee ni darba. Beekumsi, qabeenyi, guddinni, aangoon, maqaa, bifti, humnaa fi olaantummaan dhaabbataan dhala namaaf kenname hin jiru. Inni waan hundaan guutuu fi dhaabbatee hafu Waaqayyo isa bara baraan jiraatu qofaadha. Yeroo siif laatametti gaarii yaadi. Wanta gaariis godhii darbi. Booda carraan kun akka dhibus beeki. Namni haalli hunduu bitaa fi dukkana sitti fakkaatu immoo abdii hin kutatin. Akkuma argachuun darbuun dhabuunis ni darba. Har'a jechuun bor miti. Dhukkubnis ta'e qorumsi har'as ni darba. Obsa yoo qabaattee fi gara Waaqayyo yoo ilaalte, Waaqayyo biiftuu haaraa siif baasa. Yaa firoota ko, inni ati amma keessa jirtu rakkina osoo hin taane daandii jireenyaa dirqama ati keessa darbuu qabdudha. Inni boo'ee akka boo'etti, inni kolfes akka kolfetti nafu. Sababiin isaas haalli amma keessa jirru kunis ni darba. Kanaaf deemsa kee hin dadhabin. Hanga dandeessu fuulduratti deemi. Wanti darbu yeroo malee si fudhatee akka hin darbine Waaqayyo si haa gargaaru, nu haa gargaaru jenna. Jabaadhaa. Kun dhaamsa gonfoo miidiyaan ganama kana siniif qoodedha. Egaa yeroo hundumaa wanta darbuuf of hin dhiphisiinaa. Jireenya keessan mataa keessan hin dhukkubsiinaa. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatiinaa. Hiriyoota keessaniif qoodaa. Akka waan hundumtuu darbu rakkinnis, bal'innis, jireenyis, qal'innis, furdinnis, bareedinnis egaa waan hundumtuu ni darba. Kan dhaabbatee hafu isa bara baraan jiraatu Waaqayyo qofaa akka ta'e wal yaadachiisuuf jecha egaa viidiyoo kana isiniif hojjenne. Baay'ee nuuf galatooma. Yeroo yerootti egaa informationii, yaada waan isinirraa barattan, waan isin barbaachisu hundumaa waan isiniif qabannee dhufnuuf namni kamiyyuu subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'a.
nu waliin ta'a. Yeroo hundumaa egaa waan haaraa qabannee waan isiniif dhufnuuf nu hordofuu hin dhiisina. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan ammallee subscribe godhaatii hiriyoota keessaniif qoodaa maatii nuuf ta'a. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna. Yeroo gaarii, yeroo bareedaa, oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa.